بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين وبعد إخواني الكرام الذي يبون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرتو بليان كيا هندمان كيسانو خنطورا خنا نوردفا جرتن خنديرا خندبرتي خنتكا خنقدا خن كيسا خن الله هندما خيسانو هند درا نغا برامن ربي بك جرتا مرتي سنرتي هجراتو اكما يادتمو غيا دبره دبرتي رفن سمتا ايسي چرچو اكن قبنه في نيارا ادچو كن قبنه يو ضرورا دافتات مليوان كن خنا واحد ولله لتره اكسمتي غيا سيو يادتن دمرتي dubartiin adda tumachuudhaa fi qaama isiirraa bakkuma fedhe waa ta'u tumachuu ergoo tumachuu akkasumatti ilkee qoranii harratti baafachuu waan kana waan ta'u deebinee laalanneeti waliin baay'lamannee turre waa hedduu irraa laallee waan garii deebinee laallannee waliin baay'lamannee turre alhamdulillaahi rabbil aalamiin baay'lama keenya san guutuu farra deebinee jirra inshallah ayyee dhagamaan jiru na fakkaatti sagaleen isin dhagema mee yoo dhageme mallattoon beeysa inshallah namni gariin dhageemutti jiru na fakkaata jaana fakkaata dhageemu jira moo ittiin jiru hayyee eega dhageessisetti fufna akkasitti waan garii deebinee waliin laalannee waliin baay'lamannee turre alhamdulillahi rabbil aalamiin kun warra akkuma baay'lamannee nu addaan turre silaa kananne turrennee yaanne guyyaa rabbii wal harkaajee maleen taatu warra walitti deebinee jirra dubartiin rifeensa siidhaa maal itti dibuu qabdi waan akkamiin halluu ka qabduu fi hennaa haa ta'u waan gurraacha haa ta'u qalama diimaa haa ta'u adii haa ta'u bifa adda addaa jirarraan tana kan mataa rifeensa yookaan ittiin jijjiirratan waan kana hundaa'uu waliin laalannee waliin baay'lamannee turre arra tolaafi fedha rabbii keenyaati walitti deebinee alhamdulillahi rabbil aalamiin bakka dheengidatti dhaabne irraa yoo kaanuu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam la'anal waashimaati wal mustawshimaat isii ilkee ergootumtuu fi tatumattullee nabiin keenya ni abaaran sallallahu alaihi wasallam warra ergoota na cafagatee lilmeedhaan diddiree cilee itti godhee fi gurraachomsuutu jira bareedina dabalachuudhaaf jecha bareedinni immoo kanuma rabbiin namaa kanneetu irra caala hundarraa jechuu obboleeyyan kiyya kun min taghiiri khalqillaahi uumaa rabbii jijjiiruudha malee bareedina hin jaamu rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan takka illee nurraa hin bifne bareechee uumaa guutuu godheen uume galanni isaa hin badii yoomiyyuu duba rabbiirra beeynenne yookaan bareedina rabbiin nuu kanne caalaa kabiraa dabalannenne waan akkana kanaa godhuun hedduu rakkisaadha waan dallansuu rabbii namarra safachiisu rabbii wain shakartum laaziidannakum wala in kafartum inna azaabii lashadiid jaa yoo xiqqoon isinii kanarra nagalatoonfattan daran godheetiin dachaan isiniif dabala yoo mootii koon isinii kanurra nakkafartan qixaanni kiyya kachirratti isinii dhufuuf taa'u akkaan hamaadha sodaadha eeggadhaa bagadhaan hunja rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaalii shayxaanaa goone shayxaana rabbii keenya kakatee uumaa ta'e hundaa'u isaanii jijjiirisuu ta'a jeensan baay'ilama isaa guunee baay'ilama rabbii keenyaa hirrisuun akka malee waan hin taane obboleeyyan kiyya ergoo qorachuu haa taatu mallaa tumachuu haa taatu adda tumachuu haa taatu akkasumatti harkarra waa barreessuu haa taatu waan akkanaa hundaa'u kan jirre waliin dubbannee turre irraa fagaachuu nu barbaachisa obboleeyyan kiyya wamaa ataakumur rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum anhu fantahu waan nabi muhammad isinitti hin dhufe qabadhaa jala deema waan inni irraa isin dhoorke halaaladhe isaa irraa fagaadhaan hunja rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanaaf amrii rabbii keenyaatii fi amrii nabiyyicha keenyaa godhuun dirqaman hundarra jirudha obboleeyyan kiyya irraa fagaachuu nu barbaachisa خربرا وخدبر رتاته حديث خنا خيس النبي كينيا واسدين ودبتن دبرتي نيارا عدتو في تهادو في اللين أبارم تورا تيرغو تمتو في تتمتو في اللين أبارم تورا أكسمت ملي تيلكي قرتو في تقرتو في اللين أبارم تورا جن إلكي قرونا كم ينن أكما مدور الرادو بني تورا خارو تبافة شورا في الكي دانا قراني جدو را دربني كاوا يخاو خرد تباسودا أكسمتي wanni kana hundinuu dhorka akka taate waliin laallee turre inshallah ta'ala irrallee khara qabdiitti aantuutti waliin tarkaanfanna bakka tanatti dubartiin ya subhanallah bilbilni so shaqaan baase hayya rabbi khayri agodu khara qabdiitti aantu waliin tarkaanfanna bakka tanatti irra dubartoonni keenya hedduun dagamanii bakka tana fatanaa qofanii jiran
ربما أن مرحمة قرية في فتنات برسيوتات ملي نمني هدوم بكتناتي هدو دقمي جرا أمو إفيادة شوتو نما برباچي سبليان كيا واي تمنى وان جان غوتما غوتو حرامي خيسابان إن شاء الله تعالى خرقبتي تانتو دبرن dubartiin rifeensa isiidhaa maaliin akka halluu qabdu kana waliin ilaalla inshaallah waan akkamiin rifeensa isiidhaa halluu ka qabdu yookaan rifeensa isiidhaatti waan akkam dibuu bifa gartee qalama adda addaarraa waan akkam akkatti dibuu qabdu waliin ilaalla inshaallah ta'ala ويحرم على المرأة dubartii irratti haram taha maaltu haram taha rifeensa mataa isiidhaa qalama diimaa dibuun yookaan qalama adii dibuun yookaan qalama gurraacha dibuun yookaan halluu bifa halluu gosa gosaa jira mitaarra matatti diban yookaan rifeensatti diban waan akkana kana hundaa ofitti dibuun haraami dubartii qofaa fi dhiiraafillee haraami balayyan kiyya dhiiraafillee haraami hoggaa dubartoota waa'ee dubartoota irraa asoo jirraa'ee dubartii irratti ichi fassarra malee dhiirtilleen kanuma jala fassaradha qalama gurraacha rifeensa keessatti dibuun qalama diimaa rifeensa keessatti dibdanii diimeessuun qalama daalacha fit dibdanii rifeensa gurraacha kana jijjiiruun kun hundinuu haraami uumaa rabbii jijjiiruu irraa hirraa fagaachuutu nama barbaachisa balayyan kiyya imaamun nawaawiin akkana jedha وأما خداب اليدين والرجلين بالحناء فهذا مستحب للمرأة المتزوجة أو لغيرها dubartii heerumte faadhaaf hinnaa harka lamaanii fi miila lamaan dibachuun numaa huwwaam jaalatamaadha jedha imaamu Nawawiin ayyee bilbila seenu jira huwwaan jaalatamaadha jedhan bal numaa tan heeruminiifuu yoo godhatte dubartiidhaaf hedduu bareedaadha jedhan hinnaa harka dibachuu miila lamaanitti illee dibachuun huwwaan bareedaadha walaakin ammoo rifeensa gurraacha dibanii diimeessuuniin fahaaza huwwaan hin jirre balayyan kiyya irraa fagaachuu nama barbaachisa rifeensa gurraachatti hinnaa dibuun hin tahu qalama diimaatti dibuulleen akkasumatti hin tahu qalama diimaatti dibuulleen akkuma irraa haasofne hin tahu jechuudha balayyan kiyya hadiisaatu jira kanarratti dubartiin hinnaa dibachuu ka qabdu dubartii takkaatu anna imraatan saalata Aisha radiyallahu anha anil hinnaa waa'ee hinnaarraa anil khidaabi bil hinnaa dibachuun meeqamii ayyuu Aishaa itti gaafattee turte ayyuu Aishaan لا بأس به وما خرقوه هنقا بويتين جتشودا خرقوه هنقا بويتين هنا ديبتشون هنا أركد ديبتشون أكسوم ميلاد ديبتشون دوبرتي راف نبقى يتشورا بليان كيجا لكن لا يجوز لها أما اللي واني وبتشو قبتنا بليان كيجا وأما صبغ المرأة شعر راسها فإن كان شيئا فإنها تصبغه بغير السواد لأموم ناهي صلى الله عليه وسلم عن الصبغ بالسواد أكس حديثهم من الرقبون نبين كان صلى الله عليه وسلم وان قرات شديراته دبرتياته رفن سيساني تك هندبن إرار وركني جرن أما اللي حديثهم أيو عائشة نديستو ربي سر راجالته دبرتي تكاتو قياتوكو غردو دوبا يخاو إجابة دوبا النبي خين صلى الله عليه وسلم ستارا دوبان ورقا وهي برئيسيتي تسلاته yeroo teslaatu nabiin keenya eeguma harkatti cijee irraa deeffatee harki kun khadiiraati moo dubartiiti jennaan lakki bal yadu imraati yaa rasuulallah yaa argama rabbi harki kanuma dubartiiti jennaan osoo harka dubartii taatee hin naqaba qeensi keeni jijjiirama ture harka dubartiidha ta'uu dhabuu isaa harka keetirraa hinnaa dhabuudhaaniin beekee jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam kana hoggaa jaan dubartiin hinnaa harka dibattee qeensa isii diimeessuudhaan beekamti kanaaf nabiin keenya harki kun khadiiraati moo dubartiiti janii shakkan jechuu balayyan kiyya asirraa wanni fudhannu hinnaa dibachuun harkatti dubartiidhaaf maa kan qabne asirraa baranna walaakin haa ta'u hamuuraadha maal jettaniin hamuuraa janii waan qeensatti diban takkaa jirami tawaggaa goggoyde ka qololaa namarraa kaatu waan san ammoo dibachuun hin ta'u balayyan kiyya maaliif jennaan wanni sana ka qololaa yookaan akka feestaalaatti qeensa kee gubbaa jira yeroo salaataaf waddaatullee bishaan qeensa kee tuquu hin danda'u fuulattillee namni ni godhata waan san fuulatti asiin akkana gattarreessanii ni jirti gaa baadiyyaa biyya teenyaa ni beeytan namuu baadiyyaa keessaa dhuftanii waa hedduudhaa jirame wanni kas akkasii hin ta'u balayyan kiyya haraam irraa fagaachuu barbaachisa halaala addeessuutu gaariidha waan yoo salaannu salaataaf haala nuuf hin mijeessine waan yoon ta'uu mallee yoon hin dhawatte godhuu hin dandeessu waan san gubbaadhaan jechuudha maaliif jennaan wanni ati barbaaddu yookaan bishaan haa ta'u wannumaan feete haa ta'u qaama kee isii jalaan dabartee tuquu hin dandeessu waan ta'eef